Warahmatullahi wabarakaatuh. Waa'ee hajjii galmaati moo waa'ee masjida ijaaraati? Lammanuun hojjannaa. Hajjiinis arkaana islaamaati. Hajjiinis akka nun baanee, namni qabeenyaa rabbiin nuu kennee, dandeettii nuu kennee, fayyaa nuu kennee, mana rabbii dhaynee dhaabachuu rabbiin kan nu waffaqee hiree irratti nuuf barreesse, rabbiin nuuf haa milkeessu, galmaan nu haa gahu. Hundi keenyaa'uu ka'baa rabbii jalatti rabbiin wal nu haa agarsiisu. Itti aansuudhaani masjiidni oomisha ilmi islaamaati. Oomisha barumsa diinal islaamiiti. Kan akhlaaqni keessaa madduudha. Kan ilmiin keessaa madduudha. Kan hilmiin keessaa madduudha. Kan rizqiin keessaa madduudha. Masjiidni zamana rasuulaarraa sallallahu alaihi wasallam bakka kolleejjii barumsi waa hundaa irraa fudhatamuudha. Kan daldala barbaade qajeelfama daldalaa kan achi argatudha. Kan namaa waliin akka itti jiraatu hin beekne masjida dhaqee kan achi akka itti namaa waliin baratu baree galuudha. Fuudhaaf heeruma kan baratamu masjida irraa qooda achirraa argateen namni galee mana islaamaa ijaarrata. Galee daldala islaamaa ittiin ijaarrata. Galee ilmaan islaamaa ittiin ijaarrata. Dhala amma dacheerra jiru kanaaf waan gaarii dabarsuu kan danda'amu masjiidarraa yoo ergaa fudhachuun danda'ameedha. Masjiidni amma jiru, markazni amma jiru akkanatti yoo deeme qilleensaa waliin deemuu hin danda'u. Markazni teekinooloojiidhaan kan wal qabate ta'uu qaba kana booda. Masjiidni teekinooloojiidhaan kan wal qabate ta'uu qaba. Ilaalchatti kan namatti tolu ta'uu qaba. Keessa teenyu kan namatti tolu ta'uu qaba. Har'a magaalaa Sheekiitti masjiidaaf markaza gaarii ijaarra jedhee ummanni gaggaariin akkanaa walitti qabamuun ka'umsa gaariidha. Moodeela gaarii ta'uudha. Namaaf fakkeenya gaarii ta'uudha. Gandi kanarraa hafe, godinaaleen kanarraa hafe, naannoon kanarraa hafe akkanatti masjiida akkanaa ijaaruudhaaf of qopheessuun, ummata akkana babbareedu ijaaruudhaaf of qopheessuun kaayoo ummanni islaamaa ittiin dachee kanarra jiraatu waan ta'eedhaa fi rabbiin masjiidaa fi markaza har'a dubbataa jirru kana yeroo gabaabaa booda ammoo kan keessatti salaannee, ilmaan keenya keessatti barsiifannee, akhlaaqa islaamaa keessatti babal'ifannee, jireenya keenya duniyaa kan keessatti bareeffannee tolfannee ummata naannoo biraatiif fakkeenya taanu rabbiin nu haa taasisu. Jazaakumullahu khayran. Akkuma kanaan harama rabbii ka'abaa biratti, minaaf arafaa irratti, muzdalifaa irratti rabbiin walitti nu haa fidu. Galmee hajjii bara kanaatiif guyyaa 8 qofa nu hafaa. Amajjii 18, sha'abaana 7 galmeen hajjii bara kanaa waan cufamuuf, namni asii nu dhagahaa jirtan, namni miidiyaan hordofaa jirtan, namni ergaa kana booda dhageessan hundi keessanuu hajjiidhaaf of qopheessaa. Rabbiin nama hajjii islaamaa hajjahee milkaa'u rabbi nu haa taasisu. Jazaakumullah khayran, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. قناة البركة تقدم. ما هي البركة؟ البركة هي جند.